Kunoo bira kute. Gammachuun hadhaa kun baay'ee na bubbute. Gammachuun hadhaa kun baay'ee na bubbute. Akkam nagaa jirtu ustaazota keenya, akkasuma ammas amiironni keenya, akkasuma ammas barattoonni keenya, baga jiraattani. Jiraatun waan gaarii, jiruu keessa jira beekaa wanti marri, jiruu keessa jira beekaa wanti marri. Anaa dhufu jenne, keessummoonni keenyas baga nuuf dhuftani. Guyyaa eebba keenyaa fataa jedhaa taa'a. Bal'aa manni keenya, hedduu isin jaalata beekaa keessi keenya, hedduu isin jaalata beekaa keessi keenya. Kanatti aansuudhaan maashaa Allah jechuuf dhufne kunoo hadha. Maashaa Allah jenne Makkiyaatu seetin. Baga nuuf gammadde obboleettii teenya. Jireenya biyya ormaa hundumtuu ni beekna. Hunda isaa moohattee hadha arguu keetiif sii gammanne jechuun ni xiqqaata sitti. Sii gammanne jechuun ni xiqqaata sitti. Qur'aana kattamuun wanta laayyoo miti. Hanga itti baafte situ beeka gatii. Madaamin si yaamtu na'am na'am jechaa, ijoollenis dhufte bishaanumaaf jecha. Hunda isaa dandeessee kattamte Qur'aana, Rabbiin siif deebisa galata ol aanan. Rabbiin siif deebisa galata ol aanan. Qur'aana buuse jettee duubatti hin laafin, waan barte barsiisuun sirratti dirqama, Rabbiin si gaafata bor guyyaa qiyaamaa, Rabbiin si gaafata bor guyyaa qiyaamaa. Kun jalqaba malee xumura kee miti kitaabnis Kun jalqaba malee xumura kee miti kitaabas bari ka Kun jalqaba malee xumura kee miti kitaabas baradhu jabeessi itti xiichi, waan si dhibe bari gaafadhu gingilchi, waan si dhibe bari gaafadhu gingilchi. Hawwii nama hedduuti guyyaa kana arguun, nam sanirraa takka ani mataa kiyyaan. Rabbiin naaf kadhadhaa obboleewwan kiyya, Rabbiin naaf kadhadhaa obboleewwan kiyya. Duniyaan gabaabdu dhiifne biraa deemna, jabaadhaa baradhaa barattoota keenya. Bor gaaddisa arshii jalatti wal geenna, bor gaaddisa arshii jalatti wal geenna. Ustaazonni keenya waan waliin dhamaatan Ustaazonni keenna kan waliin dhamaatan galata isiniif galchuun ni Ustaazonni keenya kan waliin dhamaatan galata isiniif galchuun ni jabaata. Waa'ee keessan ani Rabbumatti dhiisaa, akkanatti hin haftan Rabbuu isin kiisa, akkanatti hin haftan Rabbuu isin kiisa. Silaa yaanni hin dhumu, numa dhedheerataa, asumatti dhiisutu gaariidha fakkaata, asumatti dhiisutu gaariidha fakkaata. Erga gadi kunnee waahee kana keessaa keessummoota keenna haalan keessummeessaa. Keessummoonni keenya bootaa qabatani haalan namatti tolu harkas dhiqatani, haalan namatti tolu harkas dhiqatani. Nyaannillee qophaahee kunoo ni gartanii, amma nutti himadhaa maal fedhiin keessanii, amma nutti himadhaa mee maal ajajjanne. Nyaata baadiyyaa moo kan warra magaalaa, kan biyya keessaa moo nyaata biyya alaa, foonillee qophaahe lukkuu hanga gaalaa, namatti manatti hojjanne waa hin binne alaa, takkaan qaanfatinaa nyaadhaa quufaa galaa, takkaan qaanfatinaa nyaadhaa quufaa galaa. Silaa turuu fedhe isinuma wajjiin, manni koo fagoodha galuuf yeroonii, galatoomaa jenne hunduma keessaniin. Hamilee naaf kennaa wantoota sirreesseef dhiifama naaf godhaa wanta itti wantoota balleesseef hamilee na Silaa turuu fedhe isinuma wajjiin, manni koo fagoodha galuuf yeroonii, galatoomaa jenne hunduma keessaniin. Hamilee naaf kennaa wantoota sirreesseef dhiifama naaf godhaa bakka itti balleesse, dhiifama naa godhaa bakka itti balleesse. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.